Nagaan Waaqayyoon makeessanii fata'uu dhaggeeffattoota TV humna wangeelaa Waaqayyoon guddisnee galateeffannaa Waaqayyoon immoo nagaatti fayyaatu hunduma keenya eegee torban kana guutummaatti nu wajjiniin ta'ee iddoo isin jirtan hojii isin hojjettan barumsa isin barattan karaa isin keessa deemtan gaara isin baatan irraan gadee isin buutan hundumaatti Waaqayyootu isin wajjiniin ta'ee iddoo kanaan isin ga'e iddoo kanaan nu ga'e kanaaf Waaqayyoo galateeffamu jajamuutu irra jiraata maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Har'a waaqeffannaa waldaa humna wangeelaa waldaa keenya irraa darbuun isinii qabadhee dhufe yaadattu yoo ta'e macaafa Yoonaas raajichaa irratti yoo laaltanii Yoonaas biyya Nanawweetti erge Waaqayyo hin ergaa qaba namni sila Waaqayyo siinii ergaa qaba biyya lafaatiif galanni isaa kan Waaqayyo haa ta'u. Nanawweetti ergate Nanawween gaafa seenii cubbuudhaan guutuutu Nanawweetti ergannaan Nanawwee dhiiseetu immoo gara Tarshiishitti baqate. Sababii gaarummaa Waaqayyoo beekuuf sababii araara Waaqayyoo beekuuf dhiifamsi isaa guddaa akka ta'e waan beekuuf erga naqee dubbadhee as deebi'ee booddee yoo jarri qalbii diratan immoo dubbiinan dubbadhe sun hin raawwatu jedhee inni waa'ee raajii isaatii waa'ee tajaajila isaatii irraa kan hafe waa'ee lubbuurra dhimma hin qabu sababa ta'eef namni tokko jira namni tajaajila isaanii lubbuurra caalchisan namoonni akkasii yoo jiraatan gara Waaqayyootti deebi'a. Tajaajilli namootaaf waan ta'eef lubbuutu caala maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf hin naquu jedheetu gara Tarshiishitti baqate. Yeroo Tarshiishitti baqatu immoo ruumii adda ta'e tokko qabateetu yookaan kutaa addaa isa jedhamu qabateetu isa kireeffatee isa bitateetu achi keessa dhaqeetu rafe markaba isaa sana keessa jechuudha. Utuun na deemaa jiruutu markabi raafamuu jalqabde sababiin isaa maaliif Yoonaastu iddoo malee jira. Waan nama dinqu keessa Yoonaas yeroo biyya Nanawwee dhaabatu mootota raasa gurguddoota raasa beektota raasa xinnaaf guddaa beekaaf wallaalaa dhiiraaf dubartiitu isa dhagayeetu isa duratti gombifamu sagalee ni dhagaye sagaleen dubbate dhagaani. Barcumarraa mootiin ka'eetu fuula Waaqayyoo duratti kufe keessummaan tokko waan inni dubbate dhagaani ilaalaagaa yeroo iddoo isaa dhaabatu wanta ni raasu laala iddoo isaa malee gaafa dhaabatu immoo qabeenya namaa badhaadhummaa namaa jireenya namaa boqonnaa namaatu immoo raafamuutti ga'e. Sababa Yoonaasiif markabi raafame. Maanni sababii raafamuu keenyaadhanii qabeenya isaanii badhaadhummaa isaanii erga lagatti gannaqanii booddee erga miidhaa guddaa qabeenya irraan ga'anii booddeetu ixaa yeroo buufatanii ixaan Yoonaasitti ba'e. Maal jeen naqanii namicha nanaxaanoo sitti ba'e sababii raafamuu keenyaatiif. Ati eessaa dhuftee jedhanii eessa moo dhaqaa jirtaadhaan maqaan kee eenyu jedhanii hojiin kee moo maanni jedhaniitu gaafatan. Jennaani waa'ee iddoo dhufee waa'ee iddoo dhaqu waa'ee maalii dhiiseetu ani jedhe ani hojiin koo Waaqayyoon waaqessuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyoon Waaqa Israa'eliin waaqessa. Har'a haalli inni keessa jiru yoo gadhee ta'eyyuu har'a karaa Waaqayyoo dhiisee adeemaa jira yoo ta'eyyuu an hojiin koo an jireenyi koo an wantin beeku Waaqayyoon waaqessuudha. Waaqayyoon waaqessuudha kan darbe jibiraan qabu galanni isaa kan Waaqayyoo haa ta'u. Warri Waaqayyoon waaqessitan gammada. Waldaan keenya waaqessuu baay'ee jaallatti. Waaqeffannaa akka biddaatu waldaa humna wangeelaa keessaa burqa. Haaleluyyaa. Inni kun Oromiyaa keessa dhangala'ee akka inni lubbuu baay'ee keessanii boqochiisu waanan barbaaddeef har'a waaqeffannaa isinii qabadhee dhiyaadhe. Hojiin keenya waaqessuudha. Hojiin kee waaqessuudha. Kanaaf nu wajjiniin waaqessaa amma yeroo waaqeffannu iddoo isin jirtanii mijataa yoo ta'u baatellee garaa keessan dhangalaasaati warra waaqeffatan kana duukaa Waaqayyoon waaqessaa. Waaqayyo sinaa eebbisu waaqeffannaan isinii qabadhee dhiyaadhe waaqeffannaa kanatti gammada. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Iddootti ilaannaa bola tokko Waaqayyoon waaqeffachuudhaaf iddoo kana jirra. Waaqayyoof sagaduudhaaf iddoo kana jirra. Walgahii miti kan hin hundumne. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin waaqessuudhaaf. Isa jireenya nuuf kenne isa nama nu taasise isa toora namaa nuuf kenne waaqessuudhaaf iddoo kana jirra. Haaleluyyaa. Isa nuun waaqeffamuu jaallate isa dadhabootaan waaqeffamuu jaallate isa wallaalota bira hin darbine waaqessuudhaaf iddoo kana jirra. Ati Elshaadaayidha jenne ani Elshaadaayidha jedhe Waaqayyo Abrahaamiin ani Elshaadaayidha nus deebine ati Elshaadaayidha jennaan Waaqayyo waa'ee koof waan guddaa yaadda. Akka namaa mitati anaaf ani gammada galata siif fida jennee galata finnee dhufne Waaqayyoof dhiyeessina. Hafuura keessa galuudhaan namni yeroo kana namni hundinuu hafuura keessa galu yeroo kun isin hin darbina godhu ta'u
kanafani gamada galatasi Atel Shadaina atel shadaida waiko wanguda yada akkanama mitati kanafani gamada galatasi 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 Atel Shadaina atel shadaida Waaqessa bolotako waiko wanguda yada Jajadda Waaqayyo kanama mitati kanafani gamada galatasi akkanama mijedhaani gooftaadhaan akkanama mitati kanafani gamada galatasi akkanama miti jedhaanii mee akkanama mitati kanafani gamada galatasi Atel Shadaina atel shadaida Waaqayyo waan guddaa yaadda waiko wanguda yada akkanama mitati kanafani gamada galatasi akkanama mitati akkanama mitati kanafani gamada galatasi akkanama akkanama Waaqessa mitati kanafani gamada galatasi akkanama akkanama mitati kanafani gamada galatasi Aina barbacha ansini seendemu akkamittan deema akkaan si jaalladhe akkaan si jaalladhe hidha jaalalaati ansitti dhabeera faayidaa barbaacha ansini seendemu akkamittan deema akkaan si jaalladhe akkaan si jaalladhe hidha jaalalaati ansitti dhabeera faayidaa barbaacha ansini seendemu akkamittan deema akkaan si jaalladhe akkaan si jaalladhe hidha jaalalaati ansitti dhabeera faayidaa barbaacha ansini seendemu akkamittan deema akkaan si jaalladhe akkaan si jaalladhe hidha jaalalaati ansitti dhabeera asaade achaade wanta keessa darbe sassalphaa miti galagalee laale galagalee laale singalateeffadha galanni qabdeetu asaade achaade asaade achaade wanta keessa darbe sassalphaa miti galagalee laale galagalee laale singalateeffadha galanni qabdeetu asaade achaade asaade achaade wanta keessa darbe sassalphaa miti galagalee laale galagalee laale singalateeffadha galanni qabdeetu Yesus gooftaa iddoo aara galfee kan koo jedhame kan koo Yesus gooftaa kan koo iddoo boqonnaa iddoo boqonnaa kan koo jedhame haleluuyaa kan koo Yesus gooftaa kan koo iddoo aara galfee kan koo haleluuyaa kan koo Yesus gooftaa haleluuyaa
waaqeffadhaame Kan koo iddoo argatee Atel Shaddaiidha Atel Shaddaiidha waa'ee koo waan guddaa yaadda akka namaa miti akka namaa mijate kanaaf ani gammada galata siif fida Atel Shaddaiidha Atel Shaddaiidha Gooftaa kanaaf galata haleluuyaa. waa'ee koo waan guddaa yaadda akka namaa miti akka namaa mijate kanaaf ani kabajame gooftaa galata siif akka namaa mitatti jedhame akka namaa mijate kanaaf ani gammada galata siif fida akka namaa akka namaa mijate kanaaf ani gammada galata siif fida akka namaa miti akka namaa mijate kanaaf ani gammada Oh, Yesuus. galata siif Oh, fida Yesuus. nagaa koo Yesu mootii ulfina mootii ulfina Yesu waaqa jaalala waaqa jaalala Yesu galatanii galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa burqaa nagaa koo Namoonni burqaa nagaa Mootii keessatti ulfina. haleluuyaa. mootii ulfina Yesu waaqa jaalala Haleluuyaa. waaqa jaalala Yesu galatanii siif qaba galataan siif ta'a Yesu Eebbisaa kaa Waaqayyoof haleluuyaa. burqaa nagaa koo Yesu mootii ulfina mootii ulfina Yesu waaqa jaalala waaqa jaalala Yesu galatanii galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa koo burqaa nagaa koo mootii ulfina mootii ulfina mootii ulfina Yesu waaqa jaalala waaqa jaalala Yesu galatan siif qabu galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa burqaa waaqeffadhaamee gooftaa kana mootii ulfinaa tateedhaan hime mootii ulfina waaqa jaalalaatti duwwaadha jedhame gooftaadha waaqa jaalala Yesu galatan siif qabuun gersu galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa koo burqaa Namoonni burqaa nagaa mootii keessatti ulfinaa tateedhaan burqaasaa gooftaa kana haleluuyaa. mootii ulfina Yesu waaqa jaalala waaqa jaalala Yesu galatan siif qabu galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa burqaa nagaa koo mootii ulfinaa tateedhaan gooftaadha Haleluuyaa. mootii ulfina Yesu waanni jaalalaa si qofa waaqa jaalala Yesu galatan siif qabu yersu galataan siif ta'a Yesu burqaa nagaa koo burqaa nagaa koo Yesu mootii ulfinaa tate mootii ulfina waanni jaalalaa si Yesu qofa jedhanii gooftaadha waaqa jaalala Yesu galatanii Haleluuyaa. galatanii siif ta'a Yesu Glory, give him glory. Haleluuyaa. yemmoon maqaasaa waamee jajadhu yemmoon yemmoon maqaasaa dha'ee faarfadhu yemmoon maqaasaa waamee jajadhu yemmoon maqaa isaanii yemmoon maqaasaa dha'ee faarfadhu keessi koo keessi koo haaraa galfatee Yesuus mataa keessi koo keessi koo haaraa galfatee boqota keessi koo keessi koo haaraa galfatee boqotaa keessi koo keessi koo haaraa sagalee guddaadhaan mee keessi koo keessi koo keessi koo haaraa galfatee sagalee keessan baasaatii jedha keessi koo keessi koo haaraa galfatee boqotaa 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 keessi koo keessi koo haaraa galfatee
Sagalee keessan kaasaati mee keessi koo jedhani. Keessi koo haaraa galfatee boqotaa. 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 Hallelujah. Jajadhaame gooftaa kabajaame harka keessanii waaqessaame gooftaa kabajaa ilillee dhiyeessaa fi gooftaa hallelujah situ nama nu taasisedhaani gooftaa kan akka waaqayyoon jiru Yesuusiif galannaa ta'u. Mee gooftaa kanaaf galata caajjire kennaafi mee hallelujah. Oh hallelujah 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 hallelujah. Afurri waaqayyoo gidduu keenya jira. Afurri waaqayyoo ni jiraataan gidduu keenya jira saba waaqayyoo. Mee ulfina kennaafi gooftaa kanaaf hallelujah hallelujah hallelujah. Oh hallelujah Yesuus. Hallelujah. Hallelujah. Moofaan deemu keessi keenya naaraa hallelujah. Yesuus. Oh Asho Yesuus. Mesme arka keseni mau hallelujah yes Mofademonara keessi keenya kana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina mofademonara keessi keenya kana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina mofademonara keessi keenya dukana dunya sinisa Yesus ke lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina abdii keenya jiraata jiraataadha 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 mofademonara keessi keenya dukana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina mofademonara keessi keenya dukana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina abdii keenya jiraata jiraataadha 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 mofademonara keessi keenya dukana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina mofademonara keessi keenya dukana dunya sinisa Yesus keenya lafarra dowwaa miti keenya waaqa soorre waaqarra deemne faarsina ulfina abdii keenya jiraata jiraataadha abdii
abdii keenya jiraata abdii keenya jiraata Abdii keessa jiraata nama. abdii keenya jiraata abdii keenya jiraata Hallelujah. namni nagaree olfina bara bara nu eeggachaa jira namni nagaree kakkabateen barree olfina bara bara nu Namni nagaree namni nagaree kakkabateen barree ulfina bara. olfina bara bara nu eeggachaa Namni nagaree namni nagaree qabatee nama. kakkabateen barree olfina bara bara nu Namni eeggachaa nagaree. namni nagaree kakkabateen barree olfina bara bara nu eeggachaa Abdii na. abdii keenya jiraata abdii keenya jiraata Hallelujah. abdii keenya jiraata Abdii ma. abdii keenya jiraata abdii keenya jiraata Abdii keessa jiraata nama. abdii keenya Itti diinaa keetti. abdii keenya jiraata Abdii keessa jiraata na sama Waaqayyo. abdii keenya jiraata kakkabatee barree olfina bara bara nu eeggachaa jira kan namni nagaree kakkabatee barree olfina bara bara nu eeggachaa jira Namni nagaree. namni nagaree kakkabatee barree olfina bara bara nu eeggachaa jira kan namni nagaree kakkabatee barree olfina bara bara nu eeggachaa jira Abdii. abdii keenya jiraata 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 Yesus. abdii keenya jiraata Hallelujah. Yesus. ulfinni keeti kabajamune waaqayyo keenya si babbarango saganna ta'u guddaa eenyuree amma kenne ulfinni keeti kabajamune waaqayyo keenya si babbarango saganna ta'u guddaa eenyuree amma kenne keeti kabajamune waaqayyo keenya si babbarango saganna ta'u guddaa eenyuree amma kenne olojjeni Yesus, ombi ko bareda, olfinni kee guuteeru, keessa koo barooda, gaalani kee guuteeru, keessa koo barooda, leenjaan kooti goota loli, olfinni sifata'u daddaa malee mori, gaalani sifata'u daddaa malee mori, gaachana koo Yesus, ombi ko bareda, gaalani kee guuteeru, keessa koo barooda.
baroda lejan goota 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 lori olfini sifatoo dadhabale raabore galani sifatoo dadhabale raabore gachana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda gachana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda gachana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda Sikute jira wakalafa baroota dhumaa kabajame xinnaani guddaa sileellisa jilboonni nu sikute jira wakalafa baroota dhumaa kabajame xinnaani guddaa sileellisa jilboonni nu si jilbeeffate sidoo gooti beekamaane sidoo kaleellifamoo sidoo bamergaa'e sidoo kan weeddifamoo sidoo gooti beekamaane sidoo kaleellifamoo sidoo bamergaa'e sidoo kan weeddifamoo sidoo gooti beekamaane sidoo kaleellifamoo sidoo bamergaa'e sidoo kan weeddifamoo chinakoo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda achana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda achana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda achana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda gachana koo yesuuse qombii koo bareeda yaa bareeda olfini kee gutee keessa koo baroda Biqiltoota raatu dhufee maqaa kee faarsuutti fufe biqiltoota raatu dhufee maqaa kee faarsuutti fufe har'as gaalanneetti fufe maqaa sultuun baangafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe biqiltoota raatu dhufee maqaa kee faarsuutti fufe biqiltoota raatu dhufee maqaa kee faarsuutti fufe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe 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 wedduu galataan iyyine diinamoo nagaa dhowwine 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 diina nagaa dhowwine nagaa dhowwine diina nagaa dhowwine nagaa dhowwine haadha gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe har'as gaalanneetti fufe seenisa hundumaan gafe